Ija kootu bade ija kooja mirga iddoona dhukkubu iddoona waraanu akka haacee kootti eenyutu naaf argaa? Sagaleessee kuulee miidhama garaa koo addunyaatti baasee hin ta'u hin garbuumnu jedhee gaara garbummaadhaa sagalee sarraasee. Kan du'an sodaanne kan garbummaan feene Haacaaluu Hundeessaa goota baddaan amboo biqilchite urjii lola keessa. Ija kootu bade kanan ittiin argu dhaadannoo gootummaa jirra jechuun bilisummaa ittiin darbu. Agartuu koo bofa haaba keessaa warra natti gaadu gantuu saba keessaa kanan ittiin argu qoraattii dhoqqeedhaa waraanii laamshessaa ilaalee adda baasuuf agartuun koo eessaa jette Oromiyaan. Haacaaluu Hundeessaa qaanqattii seenaa kee yommuu dhaamu dhaloota keessa yaadannoon kee illee dhumu miti tokkoo fi lama waa'een gootummaa kee waa'een jagnummaa kee kumatu gaafuma kumatu himama. Haasa'u karchallee naa jedhu Maayikel Aawwiin waa'ee kee ragaa ba'u warra piriyoodhaa warri dursi gidirsi warri adda waayii nama sossobamne nama kaayyoon jijjiirre faayidaa ilaalee diina oromootiif dhiira garaan irre ilma daraaraa kafanii mucaa warra waddeessaa obboleessa jaagamaa guddisa taaddasaa oromoo sin dhabu galmee seenaa keessa. Ati dubbattee warra obbolaa keetii warra manuun dhibe waa'een du'a keetii galamsorraa ka'ee hanga dambidoolloo iluu abbaa boorii hanga baddaa walloo gujii fi booranni baalee ijoollee waaqoo jedhee tiyyee boo'amaaf du'aa haaceenkoo arsii asallaa fi shaashee biyyi dhiiraa adaama bushooftuu waa'ee makkee fi yawaa'ee keef hiriira. Warri calanqoodhaa warri bakar waaree arargee dammaqee ka'ee maancaqaree hortee oliiqaa dimbiliqee eebbisaafaa warri dambidoolloo karrayyuu fantaallee ijoollee warqituu kaatee ijoollee walloo. Ijoolleen taaddasaa hortee warra kuyyuu salaalee garmaamee baroodeesiif iyyuu qe'ee warra galaan qe'ee siidaa dabalee Haacaaluu jedhee xiyya kan gadditti gale. Jimmaa fi Wallagga Shaambuu fi Naqamtee kaayyoo kennaadhaa kutannoo honnee keessatti itti wareegamte. Hortee warra tuulamaa hafteen soraalumee ijoollee shaggar jirtan dhugaa dubbadhaamee dhugaa waaqaaf lafa Haacaaluu Hundeessaa ma wareegame? Yaa warra torban kuttaa'ee hamboo koo hambaa lafaa goota keessi mandhukaa qabsaa silaasni kufa qabsoo isaatti itti fufa. Ulluu kan hin ce'amu yoo riqicha isaa malee dhiira galaafatan kan Haacaaluuf kun hin malle. Warra meettamu gorfoolotaa wal maraa cillimoo fi jalluu ginda barat irraa walisoo fi meettii warri dirreen cinnii jibaati fi baakkoo giinci fi ilfanni dhiigni hilma keenyaa dhiigni goota keenyaa lafatti hin badu jechuun aadatanii fardaan utaalanii fardaan garmaamanii. Yuuqqisee garmaamee gudariif guduru akkatti keessummaa galchu hambuun beekadu keessummaa nyaateen quufne keessummaa galma hin beekne keessummaa dhiiga malee bishaan dhugeen quufne keessummaa dhaammanni. Keessummaa moo bineensaa inni mataa dhuufkatee galee Oromiyaa keessa dhuguma keessummaadha moo waruu isa gama sanaa isa boollaa yuusu buufa hadhaa rimaa'ee nama hinduuf kaakkisu isa dhagaa jalaa mataa mul'ifatee Oromoo gaadutu goota galaafate. Billaan jaagamaa qale har'as qarrisaan banne eeboon eebbisaa waraanis manatti hin deebine har'as kunooti Haacaaluu Hundeessaa dhabne. Tattabataa ilmaa abbaa firaa abbaa maatii gara jabina biyyoo kunuu Haacaaluu nyaatti. Haacaaluu Hundeessaa goota ilma Oromoo akkasiin dhaadhata akkas jedha qomoon yoon bo'ee gootummaa keen balleessa dhiisuufis garaa koon nama daa'ee iyyeetan dhaloota siif kakaasa haacee koo kan keerran darbu danda'e gootamni boo'amaa re'een iseeneffama malee goota ija biddaa kan onneen tulluu caale imaanaa keenyaan nu galfata lubbuu kee bilisummaa Oromoof dursa of laachuu kee kaayyoon kee kaleessaa adda ciisu al tokko galmaan ni ga'amaa shakkin goota koo. Galmaan ni ga'amaa shakkii.